Ayas Studio. Naannoo kamisee of dhanne walloo keessa naannuma amaaraa jala bulti garuummoo zoonii addaa jaamteeti kan beekamtu wanta akkasii as ni jiramoo hiree akkamii qabu ijoolleen sanarratti. Dhugaadha yaadi kuni baay'eetti kan taa'umsa nu dhoowwee nu boosisaa jiru wagee kanaati. Maaliif duraan dura yoo yoo duumaan ka'uu jammaramu afaan Oromoon kun akka baramu godhamee ture. Yeroo keessatti maal akka ta'e hin beeknu amaarri kan dhufes Oromoon kan jirus sinichoon kan jirus eenyu gosa kan jiru kan ittiin inni ol argu afaan Oromoodha. Hartiisaa kan fudhatee jiru Oromoodha. Kanaaf akka qubee afaan Oromoon hin barame hin godhamne maqama keenya iyyuu kan addaa nuun jedhan Oromummaa keenya dhiisanii warra addaa jedhan. Uni maaliif wal lolaa unoo unuma wal barraadha. Wal barraa kan jedhanitti maqaan kun waan barateetti uumu gaafamu. Luuluuf lafee laatanii nyaata coomaa fi dirraa akka rabbii fuumalee akka jaraam yoom jirraa akkaatti dhubaasanii daranotta saasanii saba Oromoota irraa noormoomsuuf yaalanii jette ijoollee wabbara jette ijoollee matakaan dhiiga keenyatu tokko yoomillee baanu gargaar. Koottaa ijoolleen Oromoo koottaa ijoollee wallaggaa dachee Oromoota irratti keenyaaf keessa wal argaan yoomillee sodaan qabu kabajaatti irraa tola yoo mirgi isaa sarbamees ka'ee jirate lala akkasiin isin beekna akkasiin isin wal beekna sharadii minuutota maalummaaf wal fokkoonna siichi kun hunduu hafee. Siichi kun hunduu hafee walitti dabalannu diina shira nuttate dhoofnee dachatta maknu dhoofnee dachatta maknu dhoofnee dachatta maknu dhoofnee dachatta maknu. Wambaara lafa lafa raahiruu
Aya Studio.